Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya jila addooyyee bara 2025 kan jedhuuni instituutiin siinqee kan qopheesse giraajuweeshinii jira jedhani. Kana sababeeffachuudhani warra qindeessan keessaa nama tokko dubbisuuf jirra. Jalqaba irratti keessummaa keenya baga nagaan dhufte jedheen simadha. Hayyee mee jalqaba irratti maqaa kee nutti himii, itti gaafatamummaa kee nutti himii, sanarraa ka'uudhaan gaaffii sattaa nutti dabarra. Tole galatoomii an maqaan kiyya Tigist Ayyaanoon jedhama. Jiraattuu magaalaa Lakkoos Minisooraa keessan jiraadha. Sagantaa kanaa fi Siinqee Institute yeroo asitti ijoollee barsiifachuu saganteeffatu koree qindeessanii ijoollee rikruut gochuu waan tokko qopheessu keessaa koree sana keessa jiran. Mee koree sanatti dhufna Tigist jalqaba irratti asirratti kan jiru iskiriin irratti kan jiru kana ilaalla. Jila addooyyee 2025 jedha. Mee jalqaba irratti eebbaa akka jirtanidha kan ibsu wanti kun gaafa 23 hagayya 23 eebbi akka jirudha. Jalqaba irratti mee addooyyeen maali inni jettanii kaatanii sanarraa jalqabna. Addooyyeen aadaa Oromoo keessumatti sirna gadaa keessatti wanti beekamudha. Akkuma sirna gadaa badee walumaan waan badeedha. Addooyyeen sisterhood obbolummaa keessumatti ijoollee durbaan heerumneetu addooyyee waliin jedhaa, waliin guddatu, wal mari'atu, hiriyaadhaa, wal mararfatu, iccitii waliin dhoksatu, naannoo adda addaatti jira. Naannoo Oromiyaa guutummaatti jira wanti jedhanii addee yoo ta'een beeku malee. So addooyyeen sisterhood obbolummaa wal jabeessuudha, wal jaallachuudha, waliin guddachuudha ijoollee durbaan heerumneef. Addooyyee kan waliin jettus ijoollee durbaan heerumneedha. Hayyee hedduu galatoomii addooyyeen ijoollee durbaan heerumnee hiriyummaadha. Gaafa heeruman immoo nagaa walitti dhaamuu, walii sirbanii, walitti simboo. Mee amma gaa instituutiin siinqee jedhamutu jira. Ijoollee kana ijoollee addooyyee eebbisiisadha. Mee akkamitti eebbisiisuu dadhabe maalirraa ka'eeti akkamitti barsiisaa ture yeroo meeqaf barsiise mee maal barsiisas as kana nutti bal'isi. Galatoomii Siinqee Instituutiin kana duras Washington DC'tti marsaa tokko barsiisanii leenjisanii eebbisanii jiranii naannoo kana immoo kan collaborate godhee gruppii jaarmiyaa gara biraa jira maqaa yeroo yaadadhusitanii garuu isaan wajjin collaborate godhanii kan asitti dhufan magaalaa kana keessatti ijoolleen 22 akkas kan register gootee kan barsiifamu immoo 7 fi 7 guyyaa tokko sa'aatii 2 baratu ijoolleen waggaa 16-24tti kan jiranidha. Akkuma sirna gadaa keessatti ijoolleen akka heeruma geessee 16-24 kan jirtudha kan barumsa sana kan fudhachaa jirtu. Kan barsiisaa jiranis ijoolleen akkuma hunda keenya beeknu aadaan kun biyya keessas badee jira. Isaan immoo itti dhalatan kun immoo siistamii isaa cirumaanii kan aadaa balleessudha. Ijoolleen bakka irratti kun siistamiin waliin simatu aadaa keenya wajjin. So akkuma argitanitti dhageenyutti dubartiin kan duutus afaajjessus ni jirti. Sun hunduu aadaa dhabarraa, wal mari'achuu dhabarraa, wal quba qabaachuu dhabarraa waan ta'eef Siinqeen Institute kana hubannaa keessa galchuudhaan ijoollee kana aadaa isaanii gaarii kana wal marfannuu, walitti dhufuu, wal quba qabaachuu, wal awwaachuu, wal jabeessuu kana yoo barsiifamanii aadaa kanas qabnaa jedhanii akka wal quba qabaataniin gargaara kan jedhuudhaan meen intinisaa kaayyoon barumsa kuni ijoolleen akka wal quba qabaattu biyya ormaa kana keessatti aadaa bareedaa kanan akka guddattu akka wal jajjabeessanii akka of empower godhanii kana kanaati kaayyoon isaa guddaan 7 baratanii sa'aatii 2 kaarikulamiin isaa immoo Oromiyaa keessatti bakka adda addaa dubartoonni dhufanii naannoo giddugaleessatti maal jedhama, Wallaggatti maal jedhama, Harargeetti akkamii,
arsiitti akkamii baaleetti yoo jimmatti yoo jedhamee kaarikulem kafuudhaa heerumaa akkam hiriyummaan akkamii kun hundatu walitti dhufeedha. Kan barsiifamaa jiru malee kan naannoo tokkotti maal jedhamaa jiru waan ta'in addooyyee waliigala Oromiyaa keessatti maal fakkaata akkamitti barsiifamaa akkamitti practice godhamaa ture dur kan jedhudhaan namooti adda addaa kutaa adda addaarraa walitti dhufanii kaarikulamii sun qophaa'ee kana akkasitti barachaa turanii amma xumurachuuf gahaa jiranii kanaaf kan guyyaa graduation isaa kan jenne graduation isaanii kan jennuuf. Mee obbolummaa ijoollee durbaa kan hin heerumne kana addooyyee kana barachuudhaaf akkamitti barachuu danda'u kilaasii keessatti immoo onlaayiniidha moo akkamitti galmaa yookiin reejister ta'uu danda'ama warra fedhii qabaniif akkamitti barachuu danda'u. Dhugaadha naannoo kana akka isin jedheetti annoolee siistersidha agartee kan ispoonsar godhe ammaaf garuu Sinq Instituutiin abbaa barbaadee wajjin waliin hojjennaa kottaa ijoollee keenya nu barsiisaa warra jedhee wajjin hojjechuu qophiidha. Onlineidha kilaasiisaa zoomiidhaan barachaa turanii kan barsiistu Dr. Kweedha. Dr. Kwee online afaan isaaniif galutti afaan Ingiliishiidhaan barachaa jiran ijoolleen kun baay'ee fedhii fi jaalala guddaatti agarsiisanii wanta kanatti baay'ee ishee galateeffachuun barbaada. Aadaa badee kana aadaa nu dhabnee aadaa keenya faca'ee kanatti at least ijoollee kanatti waan xiqqoo raacitii xiqqoo hambisachuu waan barbaaddeef tattaaffii kana gochuu ishee baay'ee ishee galateeffadha. Marsaa taanutti namni bakka kanatti kottaa nu barsiisaa warra jedheetti akkasumatti onlaayiniidha akka barsiisaa jirtu reejister godhanii barachuu danda'u. Innis akkasumatti ijoollee keenyaas tirkuruut goonee onlaayinii barsiisaa turte amma immoo as dhuftee as jirti piraaktisii guyyaa 3 qabu har'aaf boori 5 eebba isaanii dura kanaaf onlaayiniidha kilaasiisaa sin jechuudha. Egaa gara fuulduraatti yoo adireesii yookiin weebsaayitii nu ergitanii akka namoonni argatanii galmaan goona amma giraajuweeshiniin kun gaafa 23 qaaman argamu Minnesotatti moo inni yaa qophii guddaatti jira dhugaa rabbii as jirti isheen as dhuftee as jirti qophii guddaatti jira waamichas dabarsaa jirra naannoo kana jiru akka dhufee ijoollee kana eebbisu. Malif they work hard dhugaa dubbachuuf they work hard kanaaf jecha dhufanii busy life isaanii busy kana keessatti torbaniin guyyaa 2 sa'aatii 2 guutuu ta'anii barachaa turanii kanaaf namni dhufee waan isaan barachaa turaniif practice godhanii waan agarsiisaniif waadaa waliin seenu waan ta'eef namni dhufee akka isaan eebbisuu barbaannaa yaa qaamaan qophii guddaa qabnaasitti. Erga eebbifamanii ba'anii yeroo baay'ee waan tokko baratanii waa ittiin hojjetu kan jedhutu jira. Kan addooyyee kana barnoota kana dafitanii booda maaltu ta'a? Maaltu ta'a guddaan akkuma isin jedhetti biyya ormaa kana keessatti namni wal quban qabu amma biyya keenya keessatti dubartiin kaalchariin kun waan badeef jecha safuun kun waan badeef jecha dubartiin ingudeedamtii jaarsa isheetiin ajjeefamtii obboleessa isheetiin reebamtii. Asittis dhugaa dubbachuuf dubartii kan marii hin qabne kan hiriyaa hin qabne siistemii kun gargar nama facaasee waan jiruuf namooti harka jaarsa isaanii kan du'an dubartoota hin beekna kan afajjoo san hin beekna kan kun hunda marii dhabuuf hiriyaa dhabuuf walitti dhufeenya dhabuuf waan ta'eef ijoolleen kun akka waadaa waliin seente akka wal beektutti akka wal mararfattu akka wal quba qabaattu bilbilanii akka wal gaafatanii miccitii isaanii akka wal mari'atanii rakkina isaanii akka wal bira dhaabatanii yeroo rakkatanii akka wal jajjabeessanii waadaa seenu. Kana guddaan agartee kaalcharii guddaa akka kana qabaachuu keenya kaalchara wal jajjabeessu wal jaallachiisu wal bira dhaabachuu wal dirmachuu kaalchara kana qabaachuun isaanii immoo isaaniif yoo rakkattee abaluu koo waamtee yoo rakkattee addooyyee ishee waamtee mari'atti. Kanaaf guddaan sana waan godhanii waan guddaan kana isaanuma keessatti hambisuuf kaalchara kana. Biyya individualizimii kana keessatti kana kaalchara community kana hambisuu barbaanneeti. Hayyee graduationiin yookiin immoo sirni eebba kana eessatti sa'aatii meeqatti achumaan na hafe wanti jettu wanti ergaan dabarfattoo jiraate adde Teegist Ayyaanaa. Eebbi graduation isaanii gaafa Saturday gaafa 23 baatii kana gaafa Saturday jechuudha hagayya 23-25 sa'aatii 2tti adreesiin kun asirra jira
Ammee Center jedhamuun beekama 245 West Lafayette Frontage Roadidha. Garuu Ammee Center kan jedhamuun beekama kan sponsor nu goote wanta kana nu kennite immoo addee Treeza baay'ee galateeffannaa isheedha kan mana kanatti akkasumatti sponsor nu goote. Kanaaf namni kun dhufee akka ijoollee kana eebbisuu barbaannaa. Kottaa ijoollee keessan ilaalaa aadaa keenyatti deebisnaa aadaa keenyatti ijoollee kanatti guddisnaa at least waan salphaan seenaa wanti kuni an gama kotti nagarree wanta kana dhageenye garuu mucaa kana keessa jirti baay'ee gammadee barsiisaa jira baay'ee gammadee barachaa jirti kunis ijoolleen kun as keessatti at least nu biyya keenyatti wali dhufnee guddannee dhufnee kuni wal quba qabnaa akka firaatti wal ilaallaa ijoolleen kun immoo kanan qabdu siistamni kun isaaniif hin kennine. Kanaaf amma ijoollee waliin barattee kun hiriyummaa isaanii akka jabeessitu jaalala isaan gidduutti akka guddatu nus hin jabeessinaa isaanis kana akka waadaatti fudhatanii itti jiraatu jedhee naaf dadha kanumaa. Adda Tigistaatoo addooyyee qabda. Ani addooyyee amma sinqeedha kan addooyyee hin qabaachaa turre. Garuu hiriyoota koo kan biyyaa waliin dhufe kan biyyatti wal beeknu fi kan asitti wal jiraannu baay'ee wal mararfanna. Amma garuu nu sinqeedhaan. Ayyee hedduu galatoomii warra Minisootaati wanti naaf jettu hawaasa achi jiru kana aadaa badee deebisuudhaaf yaalii godhamu kana keessatti ijoolleen durbaa akka wal jaalattee wal mararfattee yeroo rakkoo walii mari'attu godhuu kana keessatti warra Minisootaa gaafa sana maal isaan irraa eegama gabaabsi waamicha uummata Minisootaatiif hoo qabaatte. Okay, warra Minisootaatti kan himuu barbaadu wanti kun itti fufaa asitti kan waamee warra gruupii tokko warra Annoolee Sistersidha. Garuu Sinqeen Institute hundumaa banaadha waan ta'eef samarattaa nutti yeroo barbaachisaa ta'e immoo kottaa ijoollee keenya barsiifadha yoo jettan not only this all over the world addee koeen qophiidha. Kanaaf kottaa ishee wajjin haasoftanii Sinqeen Institute nama hundaaf banaa waan ta'eef ijoollee keessan barsiifadha. Aadaa keenya hambisnu gaafa sana immoo kottaati ijoollee keessan eebbisaa nyaataaf dhugaatii jira. Tabaala jira kanarratti immoo kan ittaanu ijoollee marsaan gara biraallee akka ilaaltu ijoollee keessan illee fidaa kottaa kan ijoolleen dhageenye baay'eedha. Kanaaf kanuma jechuun barbaada akka salphaatti akka ilaalle wanta kana kottaati nu wajjin gammadaa ijoollee kanas eebbisaa jechuun barbaada jechuudha. Ayyee Adde Tigista ayyaanuu Minisoota irraa hedduu galatoomii. Egaammoo kan hafe hordofnee nutis kan gabaasnu ta'a. Annolee Sisters kan jedhame isaantu ispoonsarii akka godheedha kan nutti himte. Waan yeroo gabaabaa keessatti dhuftee nu ibsiteef hedduu galatoomii Tigista. Yaa taasinis carraa kanaaf galatoomaa baay'ee. Yoya Asham, I'm Mate Kama, the 2025-2026 president of the Oromo Student Union at the University of Minnesota, Twin Cities, and I have a message. Join us for a powerful and inspiring celebration as the Doye Sisterhood marks a major milestone. Come celebrate the strength, growth, and unity of this incredible journey. This is more than a ceremony. It's a celebration of sisterhood, resilience, and transformation. All are welcome, men, women, young, old, Oromos, nor not Oromos, to witness this joyful occasion. See you on Saturday, August 23rd, 2025 at 2 p.m. at the Ame Center.